دي خماشيتي مو كماشينين كيسان خخيستا وغنا وخيستا لا تنسيرا لكن ربي سيغاديل ربك ما كان قد يلجت جرا ابشر وما قلت الله ابو فنتي لكن بلسو كومشيني وي نمني بربادو نيرو كومشيني وي كي صبرن نكم السلام عليكم جيفي غارس خنا درو دي ما تري وانت خيستي عبدي رقاسه ترتدي او ما تري غرغاسيرو غرغارو افتيم تدوري تني مورال دال تسنتني تمرت ولل تسل ما بين حواس فاكل كلها وجه كافديه لكن اللي ما كان على فاضل نفسكم لما ننقل جان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا توم الفرق وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فاشاو كيسا سي ارجيرا نسمى قدريك يا كركارين اتشادا ما شاء الله لا توم الفرق السلام عليكم سجليك لك متي مبين نغام قوي ولا رندو باتنا هاي ورغستيرا فولونا قدادما نمبريتا ديماس ددفا 1 million gargaaru da bilillee fayin beektaas mana maalii qabdu yeroo tokko abbaa manaa wajjin gargaarsa goote namni bubbuuse namni gargaaruuf deema akkaawuntii hima. Ayye akkaawuntiin himna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sanu Abu Muazin Saidin Hussein dum keessanu sin jira. Jalqaba irratti gochi harmee keenya irratti raawwatame hedduu waan nama kaneessaadha wallahi hedduun itti dhagame. Umrii kanatti nuti immoo waan akkanaa kan argu keessatti wanta gas nama saalfachiisu nama qaanfachiisu hin jiru. Homa hatte iyyuu harmeen teenya tun ilmoosii kana kunuunsuuf ilmoosii kana jiraachisuuf jettee hannaamtu kan olii waan malu ta'e namni waan ilmoo nama gootu nama ilmoo qabutu beeka. Kan olii soo gootee itti isiin mala malee wanni tokko wanni itti saalfattu hin qabdu. Wanni akkanaa kun hedduu qalbii nama cabsaa. Wallahi viidiyoos argee hedduu ofitti gaddee. Akkas inshallah ammallee olumaan jirra anis lee gara kootiin birri kuma 20 ammoo dabarsee ristis ni erga inshallah rabbi. Thank you galatom ulfat. ما شاء الله دكتور إفنان قلتهم ربي سيها قلتهم فتو وهدو كيست هرماتين ما هدو غرغاتي ربي سيها غرغارو الفاد هدو كبجمي لكو يسا بولشا أرغت إيه مين دبساني تولي نو دبسا أكاونت نو مي مبي كما توكو إيشي مبارك سيد وين كون كم لقات كاتم وتكشت بلو كما توكو شانتامي توكو إيشي نمشي لقات ترمبلو رمبلو نجيكين مي ماسلا كما توكو جته كما توكو شانتامي توكو شانتامي توكو مت مو بي شانتامي توكو سري مت أوكي كما توكو أفرتامي جاه جديك لا كما توكو أفرتامي جاه كوي أكاونت شو ما كونغالشا كوي دكتور إفنان ديفهم أكاونتي غرباسي كننو لي غرباسا إسلام بلاجرو لا nani ma koy mube kuma tokko كوي نانغالشا مالي ما كنا سمرا تيجان أرجع فراتونن okay fit Ustaz saat injalan ni akauntin mau kurbakin nama arah kurbasa berajut. Nagalci. Amir koy sinde bisa Elas kamu kasih marah pun dalam motor. Gara hedu am mashgula jolenu jala kabam terti. Elah kono tila. Kan kiring kamne namni berangu di sini مو بي كنامتي بالبلاجر كنامتي ججيري kan gurbat. Kana kala. Kun kan gurbat berapa ifama? فرمات أرغتا جرتي دعاي قرأ إن شاء الله إن شاء الله. ألو Taat. ألو بيجا Elah kono. pergi enggak tuh Koi akauntin dalam filat dah. Busy tahu ni dulu ya Ustaz. Argatan itu Alex ya bawa darbi akauntin sini sudah sarap matu. Elah kono. Kono lah. Akauntin kuno tiga Ustaz Saadi lah.
Okay. Bilillee lakkoofsa barreessi mee bilillee lakkoofsa tokko barreessi. Bilillee. Yookaan ababaa darbee. Bilillee. Assalamualaikum. Waalaikum assalam warahmatullah. Akkam jirtan nagaami. Nagaa galatan rabbi. Ilmi namaa zamana ilmi namaa akka yaada dhabee gadi deebi'ee akka haywaanaa ta'e zamana keenya argee biyya keenya argee poolisni tokko nama rakkateeyyuu rakkoo sanii baasuu ani guyyaa tokko imaaraatii kana keessatti rakkadhee poolisni birrii taaksii fuudhee naa kenne. Milishaan biyya keenya keessatti akka harree uummata keenya tumuun beekamaadha. Kanaaf amma waan biraa dubbachuu osoo hin taaneen haadhatee natan akkatamaa san keessa iyyuu baatee yookaan karaa Adaamaa yookaan karaa wayii fidanii. Galatoomii obboleettii koo adara rabbi gargaarsa malee ilma biraa irraa ka'ee girtee irratti dubbattan si. Okay, kanaafiyyuu anillee mana baradhaati waan barbaadan dubbadhaa amma deeggarsa qofa deeggarsuu naan eeyyamamni qalbii haadha keenyaa kana eeguufan kan biraa immoo dubbii walitti hin finnu kanan jiru imaaraatii biyya seera qabdu keessaa waan tokko eenyuuf eeyyamu gargaarsa dhiisaa malee. Qarani ane mataa kan kootiin qarshii 10,000 amma dabarsee fi risiitii sirra keessaa si erga fooloo na deebisu. Kuno si deebisee jira na ergina. Ulfaadhu galatoomi. Kuno akkaawuntiin jara keenya. Dhiifama naa godhaa. Dhiifama guddaa isinin jaalladha isinin kabaja. Gargaarsa booddeensaa ibidda qabu kanatti hin taane. Ilmoo daa'ima bucuun qaba. Kan amma dhalatu amma kana dhufu keessa dhalatu qaba. Jiraachuun barbaada. Akkaawuntii fudhaati deeggarsa isaanii irratti seerri qabee jira. Waan seerri qabe kana xumurreen seerri nuu qabee jira. Amma immoo ijoolleen qabamanii jiru. Warra qabamanii kun ustaaz biiziidhaan anis asii wallahi biiziin ture. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mubarak bulchatu na bira jira amma bakka haati teenya sun itti miidhamanii isaan qabamuu kana isaan hin dhageenye amma ani itti hime mee salaamaa jedhani obbo Muhammad. Sagalee keessan dhagahaa jirra nama hedduun jechuudha. Qaama rakkoo kana raawwate TPH gandaa yookaan koominiitiingii poolisii gandaatu rakkoo kana raawwate. Isa sana to'annee waajjira poolisii gandaa jira. Harmee sana immoo eessa akka jirtu barbaaduu jirra. Haqti asitti hin badu. Kun beekamtii kennas hin qabu. Qaamni akka raawwate abbaa fedhes haa ta'u itti gaafatama. Akkas. Kanaaf harmee sana finnee waajjira abbaa alangaatii fi waajjira poolisii qorattoota wajjin taanee tarkaanfii ni fudhanna. Akkas. Ammaaf ammoo to'annoo seeraa jala oolee jira. Kanaammoo hawaasi cufti beekuudhaa qaba. Akkas. Namni yakka yaabatu ammoo instituushinii kamuu dhaabbata kamuu bakka bu'u waajjira poolisii bakka bu'u qaama siyaasaas bakka bu'u. Akkas. Amma baraa takkitti wanni taate. Nama kamirrattuu rakkii akka raawwachuun jiraatu kan dubartii ammoo adda. Dhugaadha. Kanaaf dubartoonni affarmaatiif akshinis qabu. Dubartoonni lafarra sin galgalfamanii ispoortii sin hojjechiifamani. Kanaaf isa kana to'annee jirra seera jala oolchinee jirra. Saniif ulfaadha amma takkitti wanni taate osoo hawaasni gara laafessi biyya keessaa fi biyya alaati haadhatee na tana humna taanaaf jedhanii islaamaa kiristaana jedhin bira dhaabataa jiran isiin illee viidiyoodhaan laayiva dhuftee haasoytee dubbataa jirtu qaamni wahii qabeenii tare isaanii fi mucaa mootu isiinutti mul'isaa jirullee amma jechuu amma bara sa'aatii ammaa kan saniif waan sana mootu bilbiltanii yoo qaamaanillee achi hin jiraatin akka mootu deebisan kabajaan isin gaafanna jechuu barbaanneeti sagalee teessan hawaasa hedduu dhagahaa jira. Maqaa jara iyyuu beekna malee. Anaanaarra jira. Tiimiin isii barbaaduudhaaf bobba'ee jira. Himannaadhaaf dhuftee waajjira abbaa alangaattis waajjira poolisiitti himannaa akka gootu waan barbaadamee tiimiin ergame isaan fuudhanii ta'uu danda'a. Okay, akka isin himannaa bantuuf moo? Okay.
Yoo akkas ta'een ala qaamni dhiibbaa asirra geggeessu. Maaliif isin maqnanii maxxansii waan ta'eef. Kanaaf itimaa faala faalilee gochuudhaaf ta'a waan ta'eef. Tiimii ergina jira isaan kontaaktiin godhaa. Eega isaan kontaaktiin godhee booda wal deebisa. Tole isinii bilbila. Mubaarak maal feeti? Nageenyaa fi maaltu nu fuudhee akkamitti beekamtii keenya malee otoo gandatti beeksin maaliif dhaxxanii aanaatti beeksitanii akka namni kun qabamu gootan nuun jedhanii. Dhageettanii bulchaa? Maal jedhanii dhageessu? Akka waan warri gandaa nageenyi gandaa osoo beekamtii kennaan alatti akkamitti nama aanatti hiisiftan jedhaniitiniin nu qabanii jedhan. Akkas miti. Akkas ta'uullee hin danda'u. Namni hidhame qaamni tarkaanfiin itti fudhatame beekamtii aanaas qaba, beekamtii qaama hundaa qaba sadarkaa godinaatti. Yakka waan dalageef farrummaa mirga namummaa waan sarbeef mirga dubartummaallee waan irraa mulqeef to'atamee jira. Uffanni seeraas irraa mulqameera. Ni galaami. Bareedan dhagaa. Irraa mulqameera. Isiin ammoo dhuftee himannaa isii kallattiidhaan dhiyeessuu waan qabduuf iddoo isii waan hin beekamneef tiimiin isii barbaaduudhaaf bobba'ee jira.